galma kaayyoo jaarii garbummaa buqqisi beekaa namaa ta'uuf kitaaba dubbisi ati erga taate damee ilma namaa guutuudhaaf carraaqi ulaagaa namummaa muddii jabeeffadhu kaayyoodhaaf garboomi beekaan hiriyoomi of maddii milladhu yeroodhaan dorgomi. Inuma yaa agalaanni yaadaa yaa'ee addan citu inuma yaada ilmi namaas yaadee yaadan fitu osoo ati duula yaadaa duultee kana kanaan godhee sana sanaan godhee kana kanaan godhaa jettee ati yaada hirtuu sitti dhufti duuti kan hundumaa xumurtu. Hayyaa yaada kana ilaamee biroo koo nama taatee uumamtee erga qabaattee fayyaa guutuu amansiisi sammuu kee burga nama akka duutu dhugaa isaan sitti hima. Mootummaa illee ta'e feetus miti mootummaa sooressallee ta'e abbaa gamoo kuma ilma namaa taanan dhumni kee achuma. Feetu gurraachallee nyaattee feetus adii dhugdu yoo feete gabbattee yoo feete suqqattu jireenyi addunyaa tasumaan guutamtu gaafni ishii wal qixxaattu na amani gaafa duutee awwaalamtu. Obboleessoo hin dagatin akka yeroof kaayyoon kee bakkaatiin jaallatin si dhaabu amma feetes gaarii yoo hojjette ilmi namaa waan siin jedhu hin dhabu. Namni tokko ofirraa si dhiibee yoo siif qabaate miira jibbaa amma fedhe yaaluuf sirratti geessisuuf dhiibbaa ilaalcha keen jijjiiriin kan si jaallatu nama kuma dhibbaa. Nama keessi isaa bineensaa kan irri isaa namaa osoo ati gaarii yaadduu fi kan sitti yaadu hamaa jaalladhu malee hin amanin ilma namaa. Ejjennoo keen jijjiiriin jecha namaaf jettee oduuf bakka laattee konfidensii qabaadhu hojjedhu waan itti amante. Warri gaafa jijjiiramaa dhufee siin firoomu inni kun siin olloomu ati nama obsa qabu taanaan kaayyoon keen dulloomu. Kanaafuu fuuldura tiradhu dudduuba mil'attee wanna sin fayyadne in safarin biyyoo abadan citii itti hafi in sharafin kaayyoo. Yeroon kun qaaliidha birriin hin argamu takka sirarbinaan laman deebifamu. Waan hin darbine seetee yeroo kan kee gaarii abiddarra keessee gubdee bobeessitee teesseen qaqqaammatin dhuma jireenya kee gaabbiif saaxilamtee teessee quban nyaatin. Beekaadhaan haasa'i gowwaa haasofsiisi kan hin beekne bari wallaalaa barsiisi humna hin fayyadamin sammuun amansiisi. Galma kaayyoo jaarii garbummaa buqqisi beekaa namaa ta'uuf kitaaba dubbisi. Ati erga taate damee ilma namaa guutuudhaaf carraaqi ulaagaa namummaa. Muddii jabeeffadhu kaayyoodhaaf garboomi beekaan hiriyoomi of maddii milladhu yeroodhaan dorgomi. Kormaa leencaa ta'i kan qabde caccabsi wallaala adabsi hiyyummaa agabsi. Of ta'uudhaaf fiigi galma dhugaa jaaruuf galma shiraa diigi. Dagaagi firaahi lalisii guddadhu of ta'uuf carraaqe of ta'e mul'adhu. Jirma taatee nafin damee baasii margi of ta'uuf carraaqe of ta'e of argi. Galatooma. Eegaan obboloota kiyya nuti yoo nama waa beeku tokko taane illee namni nu caalaa beeku akka jiru dagachuun hin qabnu. Akkasuma yoo nama waan baay'ee beeku tokko taane illee wanti nuti hin beekne isa nu beeknurra baay'een akka jiru dagachuu hin qabnu. Akkasuma ati yoo nama baay'ee bareedu tokko taate namni si caalaa bareedu akka jiru hin dagatin. Fakkeenyaaf yeroo namni tokko deddeebisee siif bilbilee miseejii nageenyaa si gaafatu namni kun tarii natti haajame yookaan dhimma natti ba'uu fi jettee ilaalcha gadhaantummaa nama sanaaf hin kennin. Tarii ati nama sana biratti illee yoo jaallatamte namni jaallatamu addunyaa kanarraa si qofa ta'ee osoo hin taane waan jaallachiiftuu nama sanaa qabduufi. Kanaafuu nama namummaa qofaaf barcuma kabajaa jalata. Toko jala pulu enyo jalo wane alalu ili sana mutu tana shakingamu murti kamaleda